Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni ijoollee Oromoo hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isinirra haa jiraatu isiniin jenna. Warri haarawaa gara chaanala Faaya Oromoo dhufaa jirtan baga nagaan dhuftan isiniin jecha laayik, sheer, sabskiraayib godhuu hin dagatinaadha. Warri kana dura maatiin of taatanii jirtan galatoomaa isiniin jenna inshaallah. Har'a waan hedduu takka karaa keessaatiin miseenjeraan natti barreessaa jirtu ijoolleen. yuutuubiin gizee liinkii feesbuuka jalaan itti dhayinu sabskiraayib nuun ta'uu jettanii turtanii saniifuu mee har'a akkaataa itti godhaniin isin agarsiisaa na waliin turaamee feesbuukumarra seenneetii liinkii tokko qabannee dhayinee san booda laalla jechuudha. Hayyee feesbuukarra seennee jirra amma liinkii kana mee haa goonu. YouTube nu keessa ni eegganee shabakaa hiyyaa laafaa waan ta'eef hayyee mee sabskiraayibiin godhaa akkanaa godhamu ni ilaaltan hin godhamu waan ta'eef kunoo imeela na gaafata kanaafuu ani imeela itti naquun na barbaachisu maaliin godhaa bakka sheerii kanan dhahaa asirraan kunoo YouTube liinkii YouTube gubbaa kana jira liinkii YouTube kananiin tuqaa hayyee tuqeetiin jira keessaa baheetiin mana YouTube seena reefa Facebook irraan hin seene mi'ama mana YouTube hin seena kalaas. Hayyee bakka sarchii kananiin dhahaa bakka fakkeenyaaf maqaa namaa itti barreeffatan kana nin dhahaa bakka tana gaqqabeetiin taa'an xiqqoo. Hayyee paste kajoo kanan dhahaa kunoo barreeffamni paste jedhu naa bahee jira kanan dhahaa jechuudha. Kunoo liinkii YouTube reefu gaqqabee sheerii tuqee akkasitti gaqqabee sun naa bahee jira irratti hin dhahaa. Tara lama sadii akka irra gaddoddooytanii YouTube kajoo jalan naa bahee jira YouTube kanan dhahaa jechuudha. Kunoo YouTube reefu na galchee jira hayaga amma sabskiraayib nuuf taha na waliin tura. Kunoo naa tahee jira. Haaluma kanaan ijoollee Oromoo hunda isaanii laayik, sheer, sabskiraayib godhuu hin dagatinaa deemtanii liinkii YouTube irraan isinii dhufes akkanumaan godhuu hin dagatinaadhaan isiniin jaa haala salphaadhaa namni garii nama liinkii Facebook irraan hoggaatti dhufee gaddahee yoo ta'uu fi didee ofirraa deeme jechuudha. Hin deemina waan daqiiqaa akka namatti fudhanne bakka kana tuqaadhaa kooppi godhadhaa deemadhaa YouTube seenadhaa akkuma nan haalan isin garsiise kanaan ijoollee Oromoo guddisaan isiniin jaa inshaallah laayik illee godhaa fi akkasiin isiniin jaa buleeyyan kiyyaa nagaan naa jiraadha.